دوغا دبي تجرو كنا برتي أبويا سيابر سيسا إمبر نورسا أبويا أمين ويبانو برسيسا واني رجل روفوان ديمانو براتو ترى جل بقوتو كبكا والجريتا هو كبا جل بنقول أويا ما شاء الله ماري اسم برسيفن شافيكي يا سلا كوكنا كنينتو كاتيكو نمني سلا نمني كوكاني نما كما كيساني كنا دوغار دورا دفو كيساني في نو فولچا دورا سينما همنه دراسي فين نتوري أنا اللي أودمني مر إرسله أو ندربنا نم أسره نوران ديفين جناني وان كن هندا تهفي قديبون نطلو دي وان تهفي تين بقى تين الحمد لله وانتوا وامتشاء قتول له بتكاسيت لين وبتنا وانتوا هندا إلى الله تجتشو واي أما مشايو جرمن رت الجسساني وانسان حاجة أما تتي وانتي لفكايا ميكا بياد تستياكا بيساري تتس وان جروبا انجرو ور جرمني أكا مشايون أولا في حالا مجسري جران جراني الدم كان كيساتي أمير ربك إسحاق قدو أما دبي كان أكما هريوما أكما نما ولين دلقا ولي توفتني تتي نما كان أكما إرّاكفلو كمنا نمني كون غرتيغا سيئغا أوانتي تندنو دهار كسينتي أجيسوف سغنتي فتين أجيفنتا وان كان غرتيغا سي وان جدو نتديس جنانيني طيبوني وانغاري دانو ما إرّافتو قبا واني كنتو بينتو لقبامي جلبيتي قدامي جنة غافناني جلبيتي قدامي جاني ولما قبي سمبرسي سوانغنانو غافتا وان بيكوف جتشا جلبيتي قدامي جاني أما ماري علماء اللي قبنا جار سبيان اللي قبنا دبي كان غرتي اگا سيمونا ما اسين الى اللتو ارسين كلي سيونا من ون كان ما غلتي اكا تفيتاتو قب علماء غافته عاقل غافته عالم غافته اكامي فتن دبي كان جدي اكا تفيتاتو سنتي فتاتا جچو ارسين كنن بيتني اورومون وان سنيفي osoo micayyoon dhawwaalam ne wanni kun dura ta'uu qaba wasi kunillee abbaalleen haatilleen awwaalcha isii kana biyyalleen nu galchaa yoo jedhan yoo galchuulleen aanjuu baate aanjuu didee achuma awwaalamuu sangartee itti nu galaa jedhanii akka warra isiisan abbaa isiisan amansiisaniif abbaadha isiisan amansiisaniif amma dubbii gartee egas immoo akkasirra geennee jirra waan kanarra jirra waan akka kanaa irra jirra jechuudha. فيادي أبو هاي فيادي وريخونيس فيادة هذا دبيت الإنترنت جوبا للال متنجرا انترفيو أبان قرين أقل تاجوسي هابو مشغلي نصر أمريكا راديمتي جرمن جرتي نجان ريتي شو لقي تنجرا جولين جرمن ليوان كنا ريفا كنا باسني أول وداف بيخرج أبسط وداف halkanii guyyaa akkanat dalagaa jiran oduuniin qabaa awwaalchi guyyaa salaasa addee mukana jechuudha guyyaa Tuesday guyyaa kana salaasa awwaalan abdii mani jechuudha odeessiniin qabaa sulasaan arabiffaan sulasaan duuba lamma fubanni akka fayyaada waan bireedhaan guma garuu akka aadaa Oromootti anta sharaadhaan beeku keessan garuu akka aadaatti dura reeffa mana ciisu gumaan haasawtu dura reeffa sana awwaallatteeti karaa haala deebite. Waan takka waan naantini jira waan interview abbaan godheen dhageeffadhu. Interview abbaan godhee nama tokkootu dhaqee godhee namni akka isa jiraatu hin beeku. Sanurri argeen beeku namni yeroo haalli kanaa kun dhalate waan maatii walitti dhiyeessaa maatii walitti fidaa yaada araaraati dhiyeessa malee waan maatii walitti hijeessaa waan maatii addaan fageessaa hojjetu. Wanni abbaan achi gubbatti haase waan sirriidhaati miti abbaan siidhaati. Akka abbatti yeroo dheeraa eegaddaan ban amma 22 jettee mitoon isaa inni leeksoo yeroo dheeraa addaan baanetti namaa kenna jira jennummaa kan dubbatee jira.
mucaan interview godhuun garuu intala asirraa haatee Ameerikarraa haatee isa mucoo sana awwaaluudhaaf aantiin isiidha aanaan isiidha isii guddise Ameerikarraa haateetti reeffa sana awwaaluudhaaf abbaan Yemen taa'eetti reeffa micooti yaa gubbaan irraan dhaabbatin isiin irraa nyaatee jira. Obboleeyyan kiyya waan goonu keessa sodaa rabbillee qabaachuu safuu Oromollee qabaachuun hedduu gaariidha. Warreen Yemen jiraattanii abbaa san bira waan kana goosiftan rabsaadhaa takka jedhe. Lammada reeffa asirraa fuutee xayyaaraan ijoolleen Jarmaniidhaa haya. Xayyaara gubbaa keessee Finfinnee galchan. Abbaan isiidhaa sun Finfinneen jiru Yemen jira. Mooraa baqataadhaa. Finfinnee dhufee simatee awwaaluu hin danda'u. Garuu afaaniin naagalchaadhaa reeffa kana naagalchaadhaa jechaa jiru beekedha. Waan takka hubachuu qabna. Hogguuni reeffa xayyaaraan ijoolleen Finfinnee galchite achirraa hoo fuudhee eenyuutu bakkaan gahee awwaalaaf kabajaadha. Namni keenya osoo waan takka dabbaafne waan biraa dubbata reeffi akka shanitti illee achumatti kabajaadha awwaalamuudha. Ijoolleen akka jaaramtee jirtu kan dagutti waan kana ifirra haariitti jala deemanii akka reeffi fudhachuun hayyamamuufu dalagaa guddoodhaan dalagame. Reeffi kun kennamee fi kabajaan awwaalachuudhaaf dalagaa guddoodhaan dalagame. Jarmeetti waan kana ijoolleen maatii ifii walii galtee guutuu jirti. So waan akkanaa kana iddoo qubaannee nuti akka hawaasatti waan maatii tana walitti dhiyeessaa waan dadaa waan gaarii yoo yaadaa deemne bareedaadhaa. Tuni waan itti caalu tagumaadhaa. Taajuudhaa fi mijiyoon dubriidhaa. Warra biyyaati. Warra ijoollummaarraa wal beeku. Warra wal guddise. Sani tagumaa haasuudhaan maasii TikTok hin qabdu. Anaa fi isin hin qabdu. Tagumaa haasa'uudhaa hayyuu wanni kun ilaallatu jira qubatti laattu. Hayyuu gosaa dubbii qubatti laattu jira. Hayyuu sabaa kan dubbii qubatti laattu jira. Wanni TikTok irraa haasuun jira keenya. Namni gaheen keenya maal waan jawaabee nu gaheen keenya waan kana yaadaan dandeenyee gargaaru. Diinagdee yooni bulchuun diinagdeedhaan aboola kiyoosii cinaa dhaabbachuu qabna akka Oromootti. Micoontu nama Oromoodhaati. Gurbaa ajjeessa nama Oromoodhaati. Akka tusee ilaaluu hin qabnu. Diinagdee yooni baafnee cinaa dhaabbachuu qabnu jenne waan takka. Yes. Garuu kana bira kunnee waa'ee gumaa isiidhaa akka baafnaa haasuun dalagaa teenyaa miti dalagaa teessinii miti. Akka aadaa Oromottis akka sharattis bakka dubbiin tun ilaallattu jira na fakkaatan akkaan jutti. Awwaalchallee awwaalcha waan maatiin jettirratti gargaaruudha malee murtee isaa nu miti. Warri bicoota nu guddise warra awwada Alii beekuu dhabu Alii beekuu dhabu warra biyyaa isaa wajjin asiyaatirraa haateeti kalee qubattee achi jirti reefa bira achi jirti. Isa haboon haadha santu akkatti awwaalamtu beekaa jechuudha. Nuti waan isiin jettirratti isiisan deeggarra. Lamada waan asirraa deemu abaluu miidhee abaluu akkas godhee waan isa keessa illee galuun dogoggorri ni jira. Garuu san keessa gallee gareedhaan garee kanaatu kas godhee santu kas godhee wallaahi rabbumaa beeka namni hin beeku. Namni beeku hin jiru rabbumaa beeka haa arku rabbu malee nuti waan nu fakkaatee gudubbanne takka adiliidha seenna takkaanis osoo hin beekne garee takkanatti akka dalagnaa jechuudha. Yoo saniin bira kunne gaariidha waan dada gartee namni namummaadhaan waliif godhu yoo godhuudhaaf yaadan amiin keenya sun bareedaadha si wajjin jira. Fayyaa ta'e. Amiin ila waan achirratti caffeessineesu jira. Dubbii amma illee kakaakaa turre dhugumaan nun qabdu jedhaa turre hayyoota biyyaa qabdi akka itti dhumattu qabdi nullee tana dura lafa kennee jirra. Wamanu jedhaa turreerra dhuftee wanni amma jiru waan qaaqamaa ture lafa haa kennu kaabbaa sanillee amma bifa jadiidaan eega dubbiin kun hin qabamin dubbiin akka qabamu namni biyya alaa kanarraa godhamee dubbii qabaa jedhee dubbiin gumaan akka dhumattu akka itti dhumattu isaantu beekaa gumaan fixatanii waan biraatiin fixatanii warra biyyaa akka qabsiiftu irgii kenneerra takka jedha. Abbaallee ka amma asirraa qaaqu kana amansiisumatu caala nama bifa haara waan itti erganii dhimma saniif nu erganii dhimmi gartee nu erganii waa'ee micayyoo teetii fi dhugaan silaa biyyuma galchiti ammaaf haalli biyyaallee mijoofnee wanni atillee biyya ambaa jirta
micayyoote dhugaa akka kaleessa arsii walirraa qabduun namni walirraa qabu akka fitattu hayyoonni akkasii dubbataniin goona. Atis social media irraa bu'in ijoollee jalan deemini ijoollee gartee eegatti waliin teettee social media irratti naasa'ini dubbiin nu qabdi jedhaatii nama gurguddaa nama hayyuu akka keessanii kanaan daarektii bilbilaa fi abbaa amansiisa. Laafullee abba mamanaattu booroo ta'aa jedhan. Haqa ka itti qabullee haqa fedhe yoo irraa fagaate hoggaa dheeraallee irraa fagaate eega gudeeda isaa keessaa baate mijattiin tu isuma qabdi jecha. Isuma qabdi. Osoo gartee haatillee kaxalaa qabtu taate yoo abbaa kana dhalate abbaa kanatu gartee haqa itti qaba waan ta'eef abbaa amansiisuun dirqama. Abbaa social media irratti haga shaamizii baafatee taa'ee loluu iyyuu naagalchaa jechuu kana numartuu social media fayyadamaa jiran argaa jirtanii abbaa amansiisuun ijoo isa duraa tahee achirraan gartee egasii ardaan itti walii galee amanamee hin awwaalamaa irratti awwaalamee achi booda akkuma isin jettan gumaan warra biraa qabdi jechuu. Waa'ee gumaa amma nu dandeettii kennaa miti waan nu ga'e itti qabnu miti karoora kaa'uun immoo nu qabdi. Yoo nu warri biyyaa warri jaarmanii cadhiseetuma awwaale osoo warra biyyaan gahin dubbiin kun boodamaa wanni akkanaa gartee egasii nu ga'uu didde achirraa warri bira duute jechuu dubbiin warra biyya alaa waan laaltuuf warri biyya alaa tana ofirraa buusuu qabaa. Adaadaaleen jilban guuttu adaadaan tuni gartee egasii immoo adaadaadha abbaan abbaa ardaan ardaa odoo bifa kanaan akkasitti dubbii kana karoora qabsiifnee itti deemne waan jedhu isinii sirreessuu barbaadeeti caffee. Galatooma takka muddiin wannoo goona caffii daminni fi caffillee naaturaati ustaaz Riyaadiin galchaa muddiin ati yaada kennadhuuti ustaaz Riyaadesseera jiranii isaan galchaamee maaliif dubbiin tun akka nama guddaatti akka nama manguddootatti akka ustaazittillee deemuu qabdi beektan karaa nuu qabataa deemuu qabdi. Yoo beellamachuullee qabanne beellamannee akkaataa itti deemuu qabnuun akkaataa itti irratti haasa'uu qabnuun godhachuu qabna. Maaliif nullee akka obboleessa tokko ta'an dhuguma rabbii dubbachuudhaaf natti dhaga'ame. Maaliif natti dhaga'ame beektanii reeffa mana kaa'ee Oromoon gandaan gaafa inni wal arrabsu baay'ee gaddi guddoon natti dhaga'ame. Kun aadi maleedha. Aadama Oromoo keessatti hin baratamnetu reeffa mana kaa'ee Oromoon akkatti gandaa fi waa hundaan arraban yoo akkatti osoo reeffayyuun awwaalin wal fixu sun gadda guddoonutti madaa guddoonutti ta'e saniin booda mootuu gaafa laalu mootuu daandiintu akka obboleessa tokkootitti mootuu obboleessa keenya kana maatiin kun mootuu walitti garaan isaa fayyuu qaba waan qabu mee Oromoon biyya alaa jirru kunillee walitti guurree burgumaa gara gumaatitti illee dubbiin deemuu isin ooltu gumaan sunuu deemuudhaafuu waa walirra kaawwachuu qabna. Daandii irratti mari'anneetiin yookiin akkaawuntiin raayyaa abbaa machaa irratti walitti qabannee daandii saniin haa deemnu jenneetu waan kana yaada kana kaafne muddiin dubbadhuuti achi booda ustaaz galchaame. Hayyee ani waan bal'allee wanni jedhu hin jiru. Jalqaba irratti wanti kun dhukkubbii waloo kennaati. Akka carraa akka Oromootitti akka sabaatitti addunyaa kanarra jirra galteen akkana nama lafa kanarra jiruu fi lubbuun jirutti hin galaa wanni akka kanaa kun waan addunyaa kanarra jiru. Ta'ellee immoo akka carraa abbaan dhimmaa nuyi akka sabaatitti nutti gale waan ta'eef taajulleen nama sabaatii nama afaan kanarratti waa guddaa hojjetaa ture nama aartii Oromootirratti dadhabaa ture. Obboleettiin teennallee Rabbi rahmatu siyaa godhu haadha manaa kabajamtuu isaati. Haalli kun hunda kennaa nu dhibaa nu dhukkuba ta'inii guddaa nu keessa uuma. Namni hedduun immoo gubbaa kanarraan jala ture waa guddaa jedhaa ture wanni bal'aan jedhamu hin jiru. Garuu qabxiin ani dabalu lamaan tokko qofa. Galteen akka waliigalaatitti nama lubbuun jiru nama addunyaarra jiru itti galaa kan waan nutti gale nullee. Garuu galtee nutti gale kana akkamitti akka dhala namaatitti kabaja saba kanaa bifa madaaluun rangochuun nurra jiraatadha bakki rakkoon jiru jechuudha. Kanaan wal qabatee jalqaba irratti akkuma reef jedhame sani qabxiin guddaan tokko janaaza mana kennee wanni deemaa ture baay'ee gaariin ture. Kwaalitii Oromootirraa waa fuudhaa TikTok irra kaayuu jabina Oromootirraa normii aadaa duudhaa seenaa jaalala hawaasummaa waan walitti qabnu jajjabarraa fuudhaa TikTokii dhuunfaatirra kaa'u kanatu ture. Kun immoo keessaa janaaza mana kennee waan ta'uun irra hin turre. Ustaaz Riyaad ergadame. Silaa
Sila media fayyadamne media fayyadamne hawaasa anatu ba waan guddaa dubbadhuun qabu jala taa'ee si dhaggeeffadha gabaabsee xumuree baana waan akkanaati ayyee dubbadhuta no chaffee maabbaate barannee ergannee bara ergadhaa jedhee chaffee dubbadhu chaffee ol deebi ayyee dubbadhu leecha sila gaarii sila TikTokis tahee social mediaan kamuu hawaasa kenna ittiin fayyaduu fi ittiin tajaajiluutti irra ture malee waan gaarii hawaasni kenna qabu balleessaa isa xiqqeessaa isa laaqaa TikTokii galchuun yookiin social media galchuun nurra hin turre ture. Kun waan nama dhukkubsu. Amiin kana mataa walitti qabnee jara na waan kana teennee ilaaluun nama dhukkubsaa. Galtee nuti galtee kana gaafa dhageenyurraa haga ammaatitti iyyuu waan baay'ee bawuun mataa nuti ta'ee hamilee nu cabsee akkasittuu ta'ee furmaata otoo ittiin godhi rarra'ee iddoo kanatti immoo yaa'ii biraa keessa seenuun barbaachisaan turre kanamee akkam haa goonu jetteeti waan kana ardatti dhiyeessite namni immoo mana qe'ee itti walitti dubbatu qaba meeqee kanatti waan kana maal haa goonu jettee wanni asirratti wanni naagale kana guddaan kun immoo irra guddaa waan ulfina qabu. Waan kabaja qabu sababa kana namni jajjabni hedduun as dhufee waan kana dubbate sababa dhufanii namni jajjabni asitti waan kana dubbateef immoo dubbiin fuulduratti furmaata argataa jechuudha. Kanaaf ulfaatu siin jechuu fedha. Akkuma reef jedhan dubbii gumaa dubbii waan biraa keessa seenuu hin danda'u inni tartiiba qaba jilba qaba jechuudha. Akka dubbatan qaba waan hunduu tartiibuu fi mataa isaa qaba inni hin beekamu. Kanaaf ani akka malee akka ilma Oromoo tokkotti akka artistii Oromoo tokkotti bakkeen akka malee na dhukkubee irraa dubbachuu barbaadu wannuma barbaades yoo ta'e galteen akka kanaa jabaan nutti galee otoo jiru haal duree kana keessa isarraa waa sharafaa galtee kanarraa waa sharafaa waan nu qabnu qabeenya biraa waan walitti qabnu duudhaa walitti qabnu naamusa itiksii qorqalbii gaarii hawaasummaa walitti qabnu akkatti facaasuun hin turre ture silaa jechuudha. Kanaaf amma akka waliigalaatitti I hope baay'ee gaddi guddaatu nutti dhagahame. Kan ammoo walitti rabbi jantaa si haa godhu taajulleef immoo haala jiru hunda rabbi haa salphisuu fi immoo akka sabaatitti keessattuu immoo artistoonni Oromoo akka artistoota Oromootti galteen guddaan akka ogummaatti gama keenya jira waan kanarratti akka kana haa goonu jedhaa yaada wal jijjiiruun irratti maratu waan manurra ture atillee kana gochuun Aliyyiin Faallee Adnaan Faas Anwaar Sirifas ture hunduu dhufaa asitti waan kana jechuun Alimoonni gurguddaan as dhufanii waan kana jechuun waanuma ture wanni kuni sababa gumaan TikTok irra waan adda addaa jechuun qacceen isaa gadhiifamee badurra daangaa kana qabatamee namni jajjabni amma asi jiru asirraa qabu illee waan kana qaccee isaa qabaa gara waan bareeda ho'iitti fidaa nama kan walitti fayyisu nuti Oromoo afaan keenya afaan Oromoo wani nu qabnu Oromiyaa wanna kana gadi wanni biraan jiru sanummoo galtee keessatti haasamu kan namni waan kana haasa'ullee peenii kana qabaachuu danda'uu qaba jechuudha. Normii saba kanaa kabajuu danda'uu qaba. Kanaaf at least namni gurguddaa waan kana gara xumuraatitti walitti fidee waan kana fayyisu akka tolu haala mijataa waan uumuuf wanni kun bakka ammaa kanarraa qaccee isaa qabdanii gara xumuraatitti fiduudhaan janaazallee tartiibuma qaama haqa qabuutiin maatiitiin jechuudha. Dubbii taajullee dubbii maatillee dubbii kana hundaa jechuudha. Tartiiba kanaan deemaa waan kana tartiibitti godhuu feesisa. Please warri Oromoorraa safuu Oromoorraa waaqicaa jaalala Oromoorraa hawaasummaa Oromoorraa waaqicaa TikTok irra kaatan rabbi sodaadha. Please sanuu galtee sanuu galtee keessallee sanuu musiibaa akkanaa ta akka sabaatti ta akka artistiitti ta akka mo'ilma biyyaatitti nurri galte kanatti gargaaramtanii achi jalaa waa sharafaa TikTok irra yaatanii waan gandaa gayyaatanii asuftan waan biraa gayyaatanii baxrantan namni jajjabni hedduun gurguddaan Oromoo hedduun cinaa qabatee social media kana laala namni wacuurra guddaan isaa nama Oromoo
Baay'ee jajjabni namaa Oromoon hedduun kan dura dhume gaafa Oromoo irraa namni waa saamee dhuunfaa isaatiif oolfachuuf jecha wanti jedhu lubbuu hin gootu jedhee harka qabee lubbuu fi kennaa ture. Amma gabbu'ee isin dhaggeeffadhaan. Ayyaarnanki. Tagumaadhaa akka yoo taasisuu jirra tokko tana. Salammataati. Akkaniin jechaa jiru ammallee na dhaggeeffadhaa. Waan hin jechaa jiru ani gahuma tokkoof lama sadii qof ana achi waan hin haasa'u qabuun. Tokkoffaan namichi eenyu jaan kun maali Baaqlaa jaan kun seeraaf dhiyaachuu qabaadha. Seeraaf akkaataan inni itti dhiyaatu irratti hojjechuu qabna. Maallaqa waan barbaachisu hunda ni baafna, xabaqaa ni qabanna, looyira qabannee jechuudha. Namichi kun seeraaf dhiyaachuu qaba. Tokkoffaadha kun. Isin galee Taajuun akkamitti ajjeesuu danda'ee maaliif ajjeesuu danda'ee isin galee waa meeqaatu jira as keessa lubbuu nama meeqaatu jira as keessa dhugaadha obboleetti ta'ee awwaalanna alhamdulillah rabbil alamin humaa rakkina hin qabnu rabbi rahmataa godhuuf jenne garuu akkamitti duutee san beekamuu qaba waan kana immoo namichi Baaqlawaa jedhamu kun qabamuu qabaadhaan karaa fidhin illee haa ta'u karaa barbaade maaliif hin taane qabamuu qabaadhaan caffee yoo as keessatti na dhagaa jiraate maaliif akkana kana haasawaa jiru waan beeku na fakkaata caffeen na beeka haasawaa ija inni addaan si baasa tokko kana kalammadaa taanaan immoo kalammadaati akkuma gartee amiin jeetti raayyaa abbaa macaa nu laalaadha warra biyya jirus abbaan ishiidhaa silaa wanni jira yaman jira sanquman qaba karaa kamiin akka gargaaruu dandeenyu akkaawuntii maali silkii raayyaatis nu kannaadha waan isin irratti murteessitan waan manni kun deemuun hammaan danda'u ta'anillee isin biran jira hangaruma jechuu barbaadan immoo wanni raanfatamoo hin qabne caffee maa eenyu namichi Baaqlawaa jedhamu kuni qabamuu qaba karuma fedhe nu taanaan qabamuu qaba tokko taane itti deebi'ee mucaa isaatiif illee yaaduu qabna obboleeyyan kiyya tagumaadhaa manguddoota qabdi tagumaadhaa waayiduu qabdi nutillee akka artistootaatti waa lafa kaayachuu qabna irratti hojjannaa guyyaa nu qaba aadisilee dhaggeeffadhaa yaadni kiyya kanuma immoo ammallee nin dubbadhaa ammallee nin ja'a namichi Baaqlawaa jedhamu kun qabamuu qabaa hay qabamuu qabanni kana dhibbaatti ni sitti himani Adaan boleh ni mere keessa bahi. Irami. Baaqlawaan qabamuu qaba. Ayyaarnaan kiyya sana akkaataa itti wannoo deemuu qabu ni ragaadhaan waan adda addaa jiru ni qaamni seeraa waan irratti hojjetu waa'ee nama dhuunfaa dhiibnee tumame amma waan dubbii nu ilaallatu kallattii nu ilaallatutti haa deemnu. Uummata hattuu gartee jaarsa jaartee dabaase maaliif irraa dubbanne uummata hattuu charmuuta Dinanti mere keessa dabaase. Nuti FBI Nani seeratu godha waan meeqatu as keessa deemuu jira isa laalaa jirra. mootummaa miti FBI minuti sigaree jara san qorachuudhaaf Muhammad jarri keenya assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi. Ayyee gamiina kiyyaa akkana dubbii dubbadhu furmaata karaa fi deemna amma dubbii nurra jirti akkaataa gochuu qabnu sigaree ustaaz raayyaa fa'allee manguddoo biyyallee akkaataa wanti kun dubbiin manguddoo biyyarraa gara hargeetirallee maatii sanillee abbaa sanillee nuuf fixuu danda'u goone yooma fakkeenya gumaayyuu warri maatiin amma waan galee gosa fala jedhaa miree gosti taajudhaa waan sana gumaa kana kafalullee kan dandeenye fi mootuu saba ilaallatti saba nu bira dhaabbadha akka jedhan taate sigalee nu akka ogeessota wajjin hojjetu tokkotti sagalee taanee obboleettii teenna kanallee ilmoo daa'imni mucattii sanillee guddachuu qabaami damiina kiyya ilmoo sanillee guddifannee bakkaan gaachuu qabna bara. Qabdu jiramiin kenna innillee daa'ima qaba haati kaayiroo jirtu agartee mootummaa fudhattee isiillee daa'ima qabdi. Daa'ima qabdi. Exactly. Yes. Amma daa'imman kunillee guddachuu qabanii miree nu qabdi miree saba qabdi. Of course. Waan nu qabduuf amma bartaa ijoolleen namoonni eeggattee jira ifama na godhaati.
Ifoo naa godhaati obboleessi kennallee har'a seera jala jira seerri kunillee waan haga murteessee waan murtii isaa argatee waan tokkorra ga'u yeroo gaafataa jechuudha wanti kun. Maatiin kun immoo hin nyaata lubbuun hin jirti hin dhuyini hin dhugaa hin barata. Waan kana hundaaf immoo furmaata kana hundaaf immoo nama duubatti irraa hafetu waan kana hundaaf karaa kaa'aa deemuu qabaa mire anuma si qabdii miree damee dhaqii nuu qabdi aliyyi qabdi hunda qabdi waan kanarratti karaa kaa'uudhaaf immoo waa yaada furmaataa lafa nuu kaayatii irratti mari'annee waan itti deemuu qaban yoo torbaallee itti deemuu qaban akka nu deeggaruu irratti gabaabaa qabata irratti deebina akkam jirti yaa waan gaarii jirtanii artistoota keenya sila arra gartee isin asbaatanii waachuu baatan nuti illee itti malaallaa taajuun qaama keessan irraa tokko artistoonni keenya gartee daawwiti keenya deengaddaalii fi anfaan jimmata wajjin ture guyyaa sila sabtii wanni kun haaphin ta'uu ni jirtanii isaaf mana isaa turre soo muuzii baadha wanni nu beekuni waan gartee hedduu gara nama nyaataati. Isarraa fakkeenya fudhachuu qabaniin jaa horii gartee diyaaspooraa kanummaa artistii ta'e biraa ta'eefu gartee wanni akkanaa akka dhuftu taate addumaan deemu malee lubbuu akka waliin dabarsine fakkee asumaaniin dhaamsuudhaan madda. Talamadaa gumaa ta'e yaada bareedaadhaa qabtanii akkuma gartee Ustaaz Abbuyaa fi Caffeen jaanii nuti miti kaasirra gumaa gartee wanta jiru. Seeree manguddoo biyya dubbatee murteessa waa isanii. Nakaa taqiyyaatti yaada bareedaan kan dhufte miin keenya wanni nuti godhuu qabnu mucaa haati biran jira ka jarman jiru san akkamii haadha bira finnaa fi daa'ima isii taphee jiru san akkamii wanni goonaadha. Akka taqiyyaatti ballama walii qabannee ni jiraami waliin deebinee akkuma amma dura waa godhaa ture sanitti daa'imman lamaan kana ni jiraami gargaaruun jaa ammoo hara biraa tagumaa san manguddoo birarraa eeyina. Namni waggaa dubbii beeku nama dura dubbate dubbii fixayyaanii caffee fi ustaadni keenya dubbatanii jiranii. Yaa waan gaarii irra jirtan yaada gaarii irra jirtanii artistii keenya obboleessa keenya inni gartee bagaas baatan jechuun sigalee yoo silaas boo baatanii tulleen akkamii yaadni jiru nama dhiyaata. Amma obboleessa keenya addinaan yaa waan miidiyaa kanarra deemaa jiran numaa gara nuti sigalee. Wanni immoo nuti asirra dhufnee bakka yaada kiyyaatti akka na fakkaatutti ummata gartee dubbii tana duuba jiran bes. Amma caffaraafis qaba eenyu baaqalaan qabamutti nagani jiru addunyaa kana gubbaa. Addunaan kiyya bara mala miira keessa nuti hedduus jaalanne hedduus qabanya sigalee ni jirami. Waan kana ni jirami. Baaqalawaa kana yaa waan miidiyaa irra deemu jiru masan qofaa miti gartee akkana ta'ee obboleessa maarree jedhanii wanni mummuranii asirra gadi ta'een piliis oromoo rabbi sodaadhaa reefkin nu awwaalamnee viidiyoo asii fi achii ooftan kana nurraa dhiisaa. Ammoo tagartee waan kana duuba jira suutuma gartee warri biyyeessan jiru karaa seeraatiin deeman malee abaluu qabamuu qabaa abaluu dhiifamuu qabaa amma addinaan jiru kana nuti gaa FBI hin taane addinaan kiyya yaadni keenyaaf gala ati artistii keenya miira keessanaaf maaree guddifachuudhaaf taajuu surbe akkana godhe akka dubbiin deemte kan daamaraa hunda seente jechuudha. Jara keenya warra artistoota keenya hedduun isin jaaladha beektan uummanni warri asirratti koomantii naa kan itti of qaboone dhugaan seentii maali? An dhugaan seentii maali? Koomantii takka naa kan feetan dhaggeeffadhaa feetan dhiisaa. Koomantii takka barreessinaa. Jara keenya addunyaa keenya miira keessa beeka. Adnaan itti dhiisatti mootummaan ni beeka waan godhu mootummaan achiisis mootummaan Jarmanii silaa mootummaa Itoophiyaati miti waan dalagamu qabu ni dalaga. Amma nuti akkuma amma banuutii dubbate wanni nuti irratti xiyyeeffachuu qabnu takka abbaan nu qomatee jira adnaan dhageessee abbaan muciyyoo nu qomatee jira guyyaa duraa yeroo dubbannutti waan takka yoo nu barsiistaanlee dantaata kan qabu feetan waan feetan barreessaa dhugaa jirtu immoo isinitti himan feetan fudhadhaa feetan dhiisaa isin galee dhugaa asumarraa eegaluu qabdi. Mana keessaa eegaluu gandartaa keessaa eegaluu qabdi hiriyoota isaa keessaa eegaluu qabdi. Kana yoo waa'ee gumaan isin ilaallatu bakka ilaallatu qabaan hunjaanis
akka seeraatti obboleeyyan keenya hayyoonni keenya dhugaa jaanii nuti amma wanni itti deemnuuf ati yaanne ati qabattee gadi hin dhuftameen kiyya obbolummaa fi nuti kuni hiriyaadha takka gara kaan artistooti nama gartee dirqamni waliin nurra jiru waan ta'eef gumaa sanis manguddoon nutti hin dhufa waan kana godhaa akkas godhaa nuti jennee wanni isaan erginu hin jirtu manguddoon teenya ammoo gurbaan kun artistii Oromooti ka Oromoo hundaati eenyu dhimmi isaan ilaallata dhimmi isaa Oromoo nama ta'e cufa ni ilaallata abbaa Oromoo saniif gurbaa kanaaf artistii isaanii kanaaf quuqame abbaa dhimma isaa ni ilaallata jedhee seene haalatti daangeessinu hin qabnu bakka san herreendis nu kennu ammoo waan heeraatan nuti waan keessa hubanneef waan gartee akkaataan heera gumaa haalatti dubbatamuu fi akkamitti akka dubbatamuu fi bakka kamitti akka dubbatamu san warra beekuu jira isaaniif deebina nuti wanni nurra jiru gaafa gumaan sunis barbaachise gumaan silaa'u gaala dhibba waan juunutti himamee jira gaalli dhibba jechuun hedduudha yeroo ammaatti waan yeroo saniif nu barbaachisu duraan qophaa'u ammoo bakka gargaaramuu qabdu bakka amma yeroodhaan gargaaramuu qabdu akka itti gargaarruuf qabeenya walitti qabu ummata keenya kakaafne nama keenya hiriyaa keenya keef biraa dhabne cinaa akka nu dhaabbattan jennee waamuun kuni mirga keenya guutuudha eenyullee mirga kana nu daangeessuu hin danda'u sinii isin kadhannuu isin goona galatoome kanaan gad dhufuun kee sirriidha ammoo bakki magartee takkittiin jirtu gumaa bakka jaantana gumaan kuni adeemsa qaba akkatti deemu qaba akkatti walirraa fudhatanii akkatti kafalanii akka waan dilata akka jiru waan nuti waan san biraaf dhufne yaada gadhuun dhufte immoo waan dubbatamuuf amileen akkas hin cabne taniin sitti dhaamuu barbaadu waan obboleessi qabu adeemsa maalinni nuti ani yaandillee akka gumaan adeemsan deemu nan beekaa garuu ammarra waa seef godhachuu qabnaadha waa kaawwachuu qabnaadha yaanni kiibeedha akkaawuntii raayyeetirra waa kaawwanne achiin booda akka shari'aa fi akka aadaa Oromootitti raayyaan faatti deemanii manguddummaa deemanii waan kana manguddoo Harargee jirtu wajjin dubbatanii waan kana nu waafixaniidha yaanni kiibeedha yoo ka danda'amu taate yoo mootu haa turuutii waa'een kanaa turu kan jedhamu taate turamee eeguun ni danda'a garuu nama waa ol kaawwatetu ol ka'ee fudhataami waa olaa kaawwannuu jechuu kiyya. Sirriidhaan sun dirqama keenya ammas takka abbaan kun nu komachuu mirga qaba maaliif nuti kun hiriyaadha ammoo inni jechaa jiru nuti Oromoo laallee mucaan daa'imni sun harka jara hin taane kana harkatti kan guddanne jennee mucaa dura dubbanne isaafis ilmoodha ilmootiyya ilmoo isaa duursanii iyyatanii nan lubbuun dhabe yoo jee dhugaasaati abbaa san araarsuu irratti immoo nuti dirqamaan nurra jira abbaa san bakka nu mufatee araarsinaan dubbifna san dirqamaan fudhannaa jechuudha waan barbaachisaa ta'e hundaa'u gara abbaatiin bilbilli isaanii yoo nu argame akka goonu tan sanii achi immoo waan eegalte ittuma fuufta waa qabaachuu qabna taajuunis maatii qaba biyyallee maatii jira sun cuftinu gargaaramuu qabdi ammoo keessattuu yeroo nama gale kana nama bira dhaabbachuun aadaa teenyaas baay'ee barbaachisaas kuni waan sirriiti akkasitti waan eegaltetti nuuf fi raayyaas ustaaz raayyaas haanuu dhiyaatu namoonni tokko tokko immoo reefu as jala waan jaan ustaaz raayyaa muuziqanyoota keessaa maal godhaa warri akkasii yaaddan sammuu teessan qulqulleeffadha muuziqanyoota jechuun Oromoo jechuudha muuziqanyaa waan ta'aniif Oromummaan dhabu ustaaz raayyaas kalee muuziqanya ture muuziqanyaarraa gara shari'aatti deebi'e artistoonni kunis boori garas deebi'u yaada akkasii yaada dadhabaasan please harkumaan lafa nu ta'a jechuudhaaf hin barreessina ustaaz raayyaa dhimmi wallistootaan ilaallata kamaraataa Oromoon ilaallata sheeka Oromoon ilaallata qotee bulaa Oromoon ilaallata dhimmi Oromoo cuftiin ilaallataas dalagu jiraas bakka takka bakka irraa hin qabu kanaaf warri gartanii sammuu teessanii murtanii murteessitanii ustaaz raayyaa gama tokko qabdanii ifuma kan nama mireechiisin paarlaamaa mataa keessanii teessanii murtee akkasii isin irratti dabarsitan if qusadhaa kanaan isin dhaamuu barbaada hanganumaan jaamiin kiyya yaada bareedaadhaatti fufi
دابني غلطوما wajjumatti humna Ustaz Rayyallee wajjin dubbisna waan deemamuu qabu waan biyya keessaa manguddoodhaan biyya keessaa dubbifamuu qabullee Abbakar Abbaasanillee wajjumaan goona anaafsii fi ati haala mijeessi ali ati manguddoota yoo dubbiilee dagatanii jiraatan ati gara hundaayyuu nama hundaayyuu waan beektuufi ati haala mijeessi akka haalli kun mijaa'uuf irratti sirriitti hojjedhatanii sirriitti irra hojjedhu. Nama ofitti dabalee yoo namallee si barbaachise nama dubbisuu danda'u nama tasgabbeessuu danda'u. Damiinallee dirqama irra kenna. Damiina kiyya maal jedhu? Amma waan goonu Adnaanii fi amma qaallicha beekta abbaan muciyyoodha nu qomachuu jira na qofan seenaa komiin dura natti haa taatu malee artistoota cufa nu qomateeri. Maaliif nuti cuftii ilaalchi keenya tokkuma. Kamiidhame jala namni hafe miidhamuu qaba ilaalchi jettu hin qabnu amma Adnaanis deddeebi'ee mucaasan akkatti baraarroo jechee dubbate amma tanas abbaan muciyyoodha qabxumatti qabachuu jira kanaaf nuti hundi keenyaa akkumaanis sanumaa fi kan natti haare jettee obboleen keenya reefu natti himte. Adnaan illee kanuma jaa artistoonni biraa qaban illee kanuma jaan maaliif waa lama bakka takka dhabuu sadii bakka takka dhabuu barbaannu nuti. Kakutees keenya eega sun nurraa kute kaaf akkamitti oolfanna. Ammas mucaa sana harka jiresanii harkatti kan guddanne akkami goonaa hojjenna nuti. Eega sun ana komachiifte saniif si komatee obboleen diinaa jette yeroo isin jettanii isin komataa ammoo jechuu hundi keenya waan tokko ta'eef akka artistootatti itti dhahinee jajjabeessinee jaarsa. Bilbila isaa obboleetiin ta'e tereef dubbatte yoo keessaan nuu keeyse jaarsa jajjabeessinee tasgabbeessinee obboleeyyan keenya kagartee gaafiin taanillee gaggaafatuu fi miira keessa galtuuf waadduu asirratti argu jira. Suni warri isaa wajjin miira keessa galtanis akkuma isinirraa duudetti obboleetti nurraa is duute tokkuma nuti. Waan akka garaagarummaan qabu. Immoo yoo firaas taatan akkuma muciyyoon duute isiniif firaatti taajuun isiniif fira. Mee sanboota haasofna amma warra nama arrabsu warra koomentii barreessu kana andurumarraa iyyuu dhiisaa jedhee bara. Inni yeroo nurraa fixaa jira yeroo itti fayyadamu namni dura dhiya gara kumaa jira. Namni illee yaa'e saabate jedha. Amma dubbii kallattii kennee haa deemnu. Kallattiin nu kennu maalinni tokko abbaa dubbisuu warra biyyaa akkaataa irra jiran dubbii qindeessinee akkasitti hojjetudha. Inni lammataa qarqaarsi kun hadha nu fuudha moo nu fuudha. Kanuma irratti odoo dubbii walii galle wawwaasa akka dhiisaa jechuun sooshaal miidiyaa irratti illee meezii ijoollee galchaati. Kanaaf dubbii kallattii kayaa haa deemnu yaada bichaan dubbii fixuun hin danda'amu waan ta'eef namni hunduu yaada garaagaraa dubbisiisa inshallah. Taate bakka sana ustaata immoo jabeessaatti midhaama abbaa ta'uu miira keessa kan jiranii xiqqoo nama yaachisaa illee abbaa sun. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ariife. Jazakumullah khairan. Tokkoffaa Amin Hussein akkaan jaalannu obboleessa sibiraa deemee bakka na quuqamtee keekee bahuudhaaf rabbiin inshallah hamtu akka isa dhuftee isinitti nu fidini. Hunduma keessanuu jara keenya za'aa lammata jool isin jala taa'ee isin dhageeffatu jira. Waan gaarii jirtanii isin jabaadha. Gumaa taatus waan feetes taatu isin waan namni nama booda hafe godhu jirtan. Aliyyiis haa taatu hundummaan keessanuu yaadni keessan bareeda. Silaa ilmi namaa walqixxee yaadu obboleettii teenya dhabuudhaafis obboleessa keenya dhabuudhaafis akkuma Oromootu gadda guddaan nu galemte akka Oromootti. Akkuma maqaa Oromoo keessattuu akka musliimaatti waan gadda guddaan nu galee haa ta'u nuti namni jiru waan jiru godhuu qaba. Maaloonni jiran du'aa fi awwaallatu eega du'aa fi awwaallatanii bakka itti godhatanii as dachaanee maaltu itti aana jennee hayyoota keenyaan mari'annee ulamaa'ii keenyaan mari'annee diinagdee taatus walitti hidhannee xiqqoo qabnu godhuu qabna malee asumarraa iyyinee gara kaan ceenee gama kana ceenee maqaa wal balleessuun gaarii miti. Wanti waan akka Oromoon nu dhuftee gadda guddaa biyyaa fi asitti illee dhagahamaa jira. Jara keenya fayyaa aadaa rafuun qabnu waan kana akkatti awwaallu akkatti qarshii gurisinuu dubbattanii fittan. Tanaafuu jazaakumullahu khairan du'aama isinii goona. Isin booda jirra jabaadhaa isin jenna. Abbaalleen dhaga'uu qaba akkuma Aliyyiin jedhe waan dandeessan abbaa asirraa dawwaltanii illee isin gargaara dawwallee namachi jiruun tasgabbeessaa jenneeni asirraa biyyatti walitti qabu qabna obboyyan kana. Akkasii galatoomaadhaa carraan biraatiif kanninaa du'aama isin goona jala kana jirraa jazaakumullahu khairan isin jenna. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Galatoomii Ariife.
رينان ما راني رينان ديبي أبو يحيى راني دبت رينان مجايو ترى بعد تجربة شن مالي جناني كان كاسي كنا رتوان جتشوكا توري أني جر أبا دبسني جراني سو أبا مجاكي دبسني جراني أستاذ شيوسين نما جرا جرماني جراتن أبا دبسني جراني سو أبا من سيسني جراني كن وانتا بيدون كنا سيمبرو ورابي مسابا وجناسا من إندورا وان haasawamee dhaysanii gade kanaaf abbaa amansiisanii ibsatiin akkaasitti wajjin haasa'anii jiranii sagalee kaa'anii jiranii guruppii irratti so kun jechuun jarmanii irraa kanaaf ustaazni abduzabaan eenyu maqaan isaanii Abu Yahya jedhanii jiran yoo baantan Abu Yahya Amino Damina moderator kenniif نفرشن كنافي thank you nama nagar garu da Ustaazi gaafachuu dandeessanii Blookin godina miitu muda Jarman jiraatanii isaan dabarsanii turan guruppii irratti isaanii turan abba waliin haasa'uu dandeessanii adda baafachuu dandeessanii fi keessanii qabaatanii gaafachuu dandeessanii yookaan immoo gaafannee silkii isaanii isin erguu dandeenya. Eegasura namni itti dhaqee namni haarofni itti dhaquun qabu isuma san kaachi jiru saniin wali hidhata godhatu. Amma kana awwalu wani abbaa san namni argate sun amansiisanii jiran Hussein. Nama abbaa isaa argate saniin abbaa isii argate saniin wal qunnamsiiftaa waan jiru wajjin haasofnaa beellama qabannee guyyaa deemnuutti illee yoo dandeenya abbaa sanillee gara laayifitti finnee akkaataa inni wajji dhiyaatullee gochuu dandeenya. Ummata Oromootiif yoo torbaan illee kan jennu taate yoon illee kan jennu taate. Ergaan silkii isaanii siif ergaa wajji dubbachuu dandeessanii. Waliin dubbachuu hin dandeenya rakkoo qabu. Wannoo jenna. Galatoomi Raanii keenya. Yaada bareeda mashallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Amino kam jirtan nagoma. Gaarii alhamdulillah baga nagaami. Nagaalii kenna Abu Yahya Raanii baga jiraatanii yaada bareeda gidduudhaan dalagaa waan tureef gidduudhaan dhaggeeffadhaa ture. Yaada bareeda irra jirtanii wannan jedhu barbaadu akka yaadatitti yaada hangaree fi waliyyulleen kaasee Abu Yahya illeen kaasee namni hundumaa Adnaan illee sirrima jira garuu isallee koomentii silaa jallaaf qajeelaalleen kennumaa jallaaf qajeelaan qabnaa namni uma argee watti fakkaatee miira keessa seenii barreessaa sanillee dhiisuu qabanii wanni an jedhu irra guddaan amma wanni godhamuu qabu mucattiin akkamitti awwaalamtee eessatti awwaalamtee waan jedhu irratti attentionii kennanii yeroo hin qabu kalee asaasaa turre waa'ee kanarratti namuun bilbilaa jedhaa furmaata nama keessaan nu kennu hin dhabne keessaan aadii walii deebifnee dubbataa turre nama nu deebisullee hin dhabne haa taatu amma wanni guddaan ndagaamni sagaleen kiyyamino inni dhagamaa kitaaba waan jiru ta'ee jira. Achuma Jarman ta'e. Egaa achumatti homaa gochuu hin danda'anii inni lammaffaa waa'ee gargaarsaatti wal qabatee sirriidha. Maatii qabanii lamaanuu artist Taajullee maatii qabaa. Politiin teennita gara akiraa gudaanteellee rabbi rahmataa godhuu fi isii araarummaa kadhannaa fi wanni goonuuf hin qabnu garuu maatii isii ilma qabdi. Kanaaf akkaataatti gargaaramu yeroo fudhannee yeroo gabaabaa keessatti wanni sun akka godhamu koreen dhaabbatee yeroo gabaabaa keessatti wanni kun haasahamuu qofaa miti godhamuu qaba. Akshinii barbaachisaadha. Gochaan agarsiisuun barbaachisaadha. Amiinoo faallee Aliyyi faallee. Amina sagaleen keen jiru nagira. Amina sagaloon hin jiru sagaleen jiru. Amino Turkiin kee maal ta'e?
taap godhame maaliif akkana goggoreeru? Taap godhaan qaba sagalee isaa qabaa jira. Mee taap godha. Amma sagaleen kee jira. Ni jire ashaanguliitii booyaa sana hin godhina bilis. Ashaanguliitii boochaallee hin godhina. Harkaan batattisa. Taap godha. Amma jiraate maal siin jira beekta Jizo. Yamino. Amma koreen dhaabbatu eenyu taanee waan kana fixaa haa deemnu dha sigalee amma waan kana furmaata kaa deemuu qabnaa mire. Egaa gara deemu jira Amino. Gara deemu jira. Yes. Yaa wanni godhamuu qabu dhimmi kuni dhimma amantaa wal qabatee miti dhimma Oromummaati. Wanni kuni galtee kenna mara obboleettiin duuteelleen obboleettii tenna helwaan rabbi hararamuu fi namni gocha kanallee raawwate obboleessa kenna taajuudha. Taajuun immoo kan saba hundaati. Kan saba Oromoo hundaati. Namni sabaa sagalee ta'e haa weellisu waan fedhillee haa ta'uuti. Sagalee uummata Oromooti. Arda galteen itti galtetuun nama kamiyyuu hin laallatu. Hundaan ilaallata. Kanaaf dhimma kanarratti sheekii qeesii maaliin adda kophaa qoqqoodamne osoo hin taane namoota yaada dadhabaan asitti ka'aa ture Alii obboleessi kiyya Alii kaasee jira. Ustaaz Raayyaan maaliif? Ustaaz Raayyaan kun dhimma sabaati. Okaan kootti weellisi namni jedheen hin jiru. Kanaaf innilleen fiildi namni haa ta'u malee innilleen sagalee isaa akkanuma akkuma muuziqaan itti dabru kanatti dabarfataa jira sagalee isaa. So kanaafuu namni sagalee fi dabarfataa jira. Karaatiin dabarfataa jira. Sheekotallee dabalattanii, artistoota keessaallee nama dabalattanii, hayyoota keessaallee nama dabalattanii, qeerroo keessaallee nama dabalattanii, namni hundi dabalannee exactly anillee keessaaf hin baafne Amino. Of galchee maaliif sitti kate adda kiyyaan hojjechuu hin danda'u. Hin dandeettu. Hizo Amin Caffee Aliyyi Damiira namni irratti hirmaatu qaba ilaa Amino dirqama namni koree keessatti koree ijaaramu keessatti namni muraasa koree hin Amino baasi nagal Birrinqeesi tibirri nama amantiin qabneetiin irraa deebisaan jedhu hin kijiba. Uffe ollaa hin kijiba. Nama akka isa ofitti haayimu. Argitanii kuni kijiba kana jala laalina. Kuni birrii warra artistoota guuranii maali inni jedhu kana isin jala sararaa sammuu keessaa dhabamsiisa. Eenyu fakkeenyaaf Hacaaluun gizee dhuusan birriin tun birrii nama amantiin qabneetiif gizee inni masiidhaaf gumaachisan gizee inni nama islaamaa akkasiin nyaachisan birriin tun birrii nama islaamaatii deebisaa fi namni jedhan jiru gaafa fakkeenyaaf dhaqee re'ee bitee haajasaniin bira dhaqu birdilibsii bitee haajasaniin bira dhaqu gaafsan birriin tun birrii nama amantiin qabneetii deebisaa namni jedhan jiru. Kun tokkummaa kenna nuti wal qarqaaruu keessatti wal bira dhaabatu keessatti gizee galte waliin waa dalaguu dhabu waan nama fakkeenyaaf Amiin dalagu ani isa waliin dalaguu dhabu ani illee dalagaa kiyya oofatu inni illee dalagaa kiyya oofu yoo adalagnu yoo tokkummaa kenna walitti dhufnee waan tokko waliin dalaguu waan jiru kan akkasitti hubadhaa malee doofummaa sammuu gartee egasii hir'inna sammuu gartee egasii immoo duubatti hafaa kana of keessaa gata kana jala saanee kan isin hibabbu yaa'an kana of keessaa gata. Kana of keessaa gannu malee tokkummaan kennan jiraatu waliin deemuun kennallee jiraatu. Hin kijiba osoo rakkoo wahii isa mudate kana keessatti isa qarqaara odoo jedhe mee amma rabbii jedhaati artistimmaan amaaraa takka dhuftee odoo birrii isaa kennite narraa deebisaa birriin isiin aan bakkaatu jedhu hin kijiba bar maa kijiba namni. Dhugaa wallahi. Maa uffee'u raayyaan fakkeenyaaf raayyaan amma fakkeenyaaf isaan jiran kun. Raayyaa isaanii olitti hayyuu isaanii olitti qaroo waan isa baasu waan isa afotti oofu waan tokkummaa isaa jabeessu sirriitti beeku. Waa'ee raayyaa fidanii as keessa galchanii kan jedhan kun warra kijibdoota tokkummaa namaan jaalan kanatti himaa jiran. Yoo akkana walii himaa walii kaayaa deemne malee wal jala qabaa rabbi sodaadha. Inni rabbii hin beeku ijoolleen rabbiin hin beektu jedhan ulee malee. Ulee irra kaa'u nama akkanaa kan.
kana waliin deemtanii waan akkanaati kajettan kun waan fedhe haa qaabu. Adaban qabu jechuudha. Kun adaba dhabuudha malee adaba keessaa bahuudha malee kun waan gartee egas immoo namallee hir'isullee hin qabu. Waan nama gartee eda'ullee hin qabu namni akkanaa kun ofumaa kijiba ofii bichaa jira taa'ee toorii osoo isa dhagame nu amma in obsaa jirra malee imimmaaniin dubbatuuf taana waan kana obsutti jirra malee imimmaaniin dubbatuuf taana. Anama fakkeenyaaf sheexanni jaartii tiyatana yoo dhaanadhu bakka malee ooyyoo dhodha'een harkatti duute rabbi nan godhini an ofii yaadeetii miti argitanii jiran ofii yaadeetii miti rabbiin waan galchu nama harka galcha kana keessa seentanii waan rabbii keessa seentanii hin laaqinaa jedhama. Waan rabbi galche keessa artistummaaf hin galchine maaliif hin galchine galte rabbitu galche waan rabbi galche akka rabbi galchetti fidna akka rabbi galchetti waliin deemne nama kana waliin dhaaban maaliif jennaan ilmaan kennaaf waa lafa kenna. Waan ofii taanum beenu waan ta'eef ana hadda waan na mudatu beeku asii sa'aatii kana bariisaa ganama kana irratti wamaa tadrii nafsun maza taksibu gadan jaa rabbiin kee lubbuun hin beektu jedha waan bordalan waan alii bor saabit